Makaba kanilma kanafu kullu waqatuko amin bersama Ab wawal ومنفس قدوس أحدو أملاك آمين مكابا كنلما كنفور كل وقتكو آمين كبجمو أبا كينيا إرغما يفوتا لوا ولدتك الهيمانوت بوچا منا منتا كينيا Bersisa keenya bersisa dakon getahun tegafatama lallabon gila mana manta kenya akkasumas kabajamu bersisa keenya bersisa yari dalamu beektota mana manta abbootiin luboonni obboleewwan daaqonoonni bareedina mana manta kan taatan hundi keessaniyyuu iddoo qulqulleettii kanatti kan walitti qabamtan nagaa fi jaalala waaqayyootiin nagaan siniin jedha akkam bultanii እንደምን አደራችሁ akkam sa'a kana eegdanii አሜን ገለታ waaqayyo jennee waaqa abbaa keenya akka galateeffannuuf waaqni abbaan keenya akka abbummaa fi akka arjummaa isaatti iddoo qulqulleettii tanatti tokkummaan kan walitti nu qabe maqaan isaa bara hanga biraatti kan qulqullaa'ee fi kan galatoome haa ta'u akkasumas nyaata fi dhugaatii bara baraa kan nuuf argamsiiste yeroo mara mirga ilma ishee jechuun qulqullummaa fi dubrummaa ishee dhiyeessuun ilma ishee irraa araara fi eebba kan nu kadhattu haati teenya qulqulleettii dubaruu maaramiin maqaan ishee bara hanga biraatti kan qulqullaa'ee fi kan kabajame haa ta'u ergamtoonni abbootiin qulqulloonni raajoonni hundi isaaniiyyuu akka kennaa fi qulqullummaa isaaniitti maqaan isaanii kan galatoomee fi kan qulqullaa'e haa ta'u egaa akkuma dhageessan guyyaa dheengaddaarraa jalqabee yaa'iin kun yaa'ii hafuura bal'aa keessahuu iddoo kanatti waldaan duuka bu'ootaa wangeela akka barannuuf tokkummaadhaan waaqa abbaa keenya akka waaqeffannuuf sagantaa kana nu qopheessanii haala bareedaa kanaan walumaan taanee waaqayyoon waaqeffachaa sagalee waaqayyoo dhaga'aa turre kan duras ganama sirni galatoo afaan oromootiin taasifamee akkasumas raajiin haadha teenya qulqulleettii dubroo maaramii nuuf dubbifamee wajjumaan dhageenyee jirra waaqayyo abbaan keenya sa'a kan eebbisee kan nu kenne maqaan isaa kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u sa'aatii keenya gabaabsuudhaaf jecha kanatti aansee faaruu tokko faarfannee gara barumsa wangeelaa deemnaa faaruu kan nu faarfatan barattoota yookiin immoo faarfattoota waldaa duuka bu'ootaa ta'anii isaan duuka taanee waaqayyo abbaa keenya galateeffannu waaqayyo abbaan keenya gidduu keenyatti argamee yaa'ii keenya akka nuuf eebbisuuf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. yaa mallatteeffannu maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokko amiin jaalatamtoota maatii waaqayyo kan sin jaalatu sinirree waaqayyo kan jaalattan maqaa waaqayyootiin akkam bultanii akkamiin yoo nageessanii amiin maqaa waaqa keenyaa kan galatoomee fi kan ulfaatanuuf haa ta'u kan isaa kaasnee kan haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii nyaata bara baraa kan nuuf argamsiiste dhugaatii bara baraa kan nu maddisiiste maqaan ishee kan galatoomee fi kan ulfaatanuuf haa ta'u akkasumallee kan ergamtootaa kan qulqulloototaa akka kennaa waaqayyo isaaniif kennetti maqaan isaanii kan galatoomee fi kan ulfaatanuuf haa ta'u warri dandeessan waliif faarfannaa ani sochikote hadaba taera ani sochikote hadaba taera hafgado kadera na
navgado ya dobro anse wa mera aneso chikote hadawa taera aneso chikote hadawa taera navgado ya dobro anse kadera navgado ya dobro anse wa mera galana bedaso nana gemalo maga keyo wamo naga kavya dobro naga kavya dobro aneso chikote hadawa taera aneso chikote hadawa taera navgado ya dobro anse kadera navgado ya dobro anse wa mera dome saeleas masen kodawite wari chana wane kotodome sanye kotodome sanye aneso chikote hadawa taera aneso chikote hadawa taera navgado ya dobro navgado ya dobro anse wa mera sida omne ko yera dada biko jabe sala biko gargar tofe koko gargar tofe koko aneza chikote nadawa taera aneza chikote nadawa taera navgado ya dobro anse kadera navgado ya dobro anse wa mera ene malola se vaye di bachune anti kadada bade kome kune bade kome kune aneso chikote nadawa taera aneso chikote nadawa taera navgado ya dobro anse
Amin. Maqaa faaruu isaatiif Waaqayyo abbaan keenya maqaan isaa kan galatamuu fi kan qulqullaa'aa ta'u faaruu kana kan nu faarfataniif obboleewwan keenyaaf Waaqayyo abbaan keenya sagalee jireenyaa isaa dhageessisu sagalee jireenyaa isaa dhageessisu. Amin. Waaqni keenya akka abbummaa fi akka arjummaa isaatti dhaaltuu mootummaa isaa nuuf haa taasisu. Kanatti aansee gara barumsa wangeelatti deemnaa. Barumsa kana kan nu barsiisan keenya barsiisaa Yaareed Alamuu jedhamanii isaan gidduu keenyatti argamu. Barsiisaa keenyaaf sagalee ittiin dubbatan nuuf immoo qalbii ittiin dhageenyu Waaqayyo abbaan keenya hunduma keenyaaf nuuf haa laatu. Oobdii fayyinaa hafuura qulqulluu fi barsiisaa keenyaaf. Maqaa Abbaa kan Ilmaa hafuura qulqulluu Waaqa tokkoo. Ameen. Garummaa isaatiin addunyaa kan jiraachisu, abbummaa isaatiin iyya ijoollee isaa kan dhaggeeffatu, Ariyaan teessoo isaa kabajaa gubbaa irratti addunyaa kana hundumaa kan jiraachisu Waaqni Abrahaam, Waaqni Isaaq, Waaqni Yaaqoob. Teessoon isaa samii kan ta'e, ejjennoon isaas dachii kana kan dhuunfatu. Gooftaan keenya gooftaan gooftotaa, mootiin moototaa, leenca leencotaa kan ta'e, qilleensaaf bubbee gubbaarra kan dargaanfatu, akkasumas galaana gubbaarra kan diriirfatu, sagalee isaatiin addunyaa kana kan bocu, maqaa Waaqa Israa'el, maqaa Waaqa jiraataa Yesuus Kiristoosiin akkam bultanii akkam yoo nageessanii. Ameen. Sagaleen keenya nu keessaa burqee waa'ee abbummaa isaa akka waaqessinuuf sagaleen inni nu keessaa ba'u sagalee jireenyaa ta'ee abbummaa isaa nurratti damboobse akkasumas nutis ilmummaa isaatiin kabajamnee chaappaa bara baraatiin mana isaa keessa akka jiran kan nu gargaara. Akkasumas qaraaniyoo gubbaa fannoo jalatti ulbaatii warqee dhugaa kan taate, haadha saba hundumaa kan taate, Amaanu'eelin durbummaan deesse, durbummaanis kan ulfoofte, haadha isaa qulqulleettii Maariyaamiif galanni haa ta'u. Gufuun miilla keenya akka nu boqonneef lakkoofsi isaanii kumaaf kitila caalaa kan baay'atu, ergamoota Waaqayyootiifis galanni haa ta'u. Baga ayyaana akkasumas immoo laguu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos torbee afuraffaa isa Mitsaaguu jedhamuun beekamu guyyaa kana baga geessan. Inni ati waamte si waama. Kabajamoo abbaa keenyaa liqa biraanaat lubaa walda Taklaa Hayimaanoot itti gaafatamaa bulchaa mana amantaa kanaa, kabajamoo abbaa keenyaa barsiisaa Geetuu itti gaafatamaa kutaa lallaba mana kanaa, Waaqayyo kennaa isaa isiniif baay'isee rifeensa mataa keessanii addeessa walii caalaa isiniif addeessee gonfoo jireenyaa kan isin badhaase abbootiin haadholeen hundumti keessan jaalala Waaqayyootiin warri booji'amtan hundumti keessan maqaa Waaqayyootiin akkam yoo nageessanii sagalee keessanii dhaga'amu akkam yoo nageessan. Ameen. Cubbuu keenyaaf balleessaa keenya hunduma isaa akka galaana yaa'ii darbuu nurra lolaasee amma kabajaaf amma galataaf mana isaa keessatti kan walitti qabe Waaqa Israa'eliif galanni haa ta'u. Egaa saba Waaqayyoo jalqaba irratti akkuma isiniif kaase dadhabbii keenya hundumaa irra darbee jireenya haarawaaf jireenya galataaf waaqessuudhaaf isa faana hiriiruudhaaf kan nu waame Waaqayyo guyyaa har'aa kanatti sagalee jireenyaa akkas jedhu nu barsiisa. Hundumti keessan sagalee keessan ol kaasaatii ana faana jedha. Inni ati waamte jedhame si waama.
Wangeela Maarqos boqonnaa 10 lakkoofsa 49 gubbaa sagaleen Waaqayyoo inni hadhooftu caalaa hammaatu sagaleen Waaqayyoo inni warra humna qaban caalaa jabaatu sagaleen Waaqayyoo seefii addunyaa caalaa kan jabaatu sagaleen Waaqayyoo beektota addunyaaf ogummaa warra qaban caalaa kan jabaatu guyyaa irraa kanatti lafee keenya bittinnaa'e fooni keenya burtukaa'e maalummaa keenya barbadaa'e dukkana sukkanneessaa keessaa gara ifa isa caaluutti akka ceenuuf Waaqayyo guyyaa irraa kanatti sagalee kanaan nu barsiisa. Eebbi abbaa keenyaa hunduma keenya irraa bulu. Sagaleen Waaqayyo kun Maarqos inni jedhamu kun hadhooftuutti yookiinis immoo afaan Amaariffaatiin madooshaa isa jedhamu sanatti kan fakkeeffamu Maarqos sagalee Waaqayyo kana nuuf barreesse. Maarqos maqaan isaa akkasitti kan inni moggaa'eef biyya Yerusaalem keessatti waaqa tolfamaa Seraaphiliyoos jedhamu warreen Yerusaalem keessaa yommuu waaqessanitti maqaa Waaqayyootiin inni Maarqos jedhamu kun waan barbadeesseef maqaan isaa hadhooftu jedhama. Maqaan isaa Maarqos jedhama. Maqaan isaa leenca jedhama. Kanaaf inni waa'ee Waaqayyoo kana waa'ee waamicha Waaqayyoo kana sagaleen jireenyaa kun gara gurra keenyaatti fayyinaaf akka dhufuuf nutti dubbata. Eebbi duuka bu'aa kanaa hunduma keenya irraa bulu. Inni ati waamte si waama. Dhugumadha kakuu haaraa keessatti qulqullichi Phaawulos ergaa isaa isa jalqaba boqonnaa 1 Qorontos isa jalqaba boqonnaa 1 lakkoofsa 9 gubbaa akkas jedha warri tokkummaa gara ilma isaa tokkummaa gara fayyisaa keenya kan ta'e Yesuus Kiristoositti kan isin waame Waaqayyo amanamaadha. Eenyu amanamaadha? Eenyu amanamaa? Dachee irra ejjemu caalaa eenyutu amanamaadha? Gadameessa hayyoo caalaa eenyutu amanamaadha? Beekumsa keenyaaf ogummaa keenya caalaa firoota keenya caalaa eenyutu amanamaadha? Saba Waaqayyo Waaqayyo amanamaa. Kanaaf dhagaa Maarqos inni isin bara ijoollummaa keessanii waamtan bara dargaggummaa keessanitti kan isin hin daganne inni yeroo bidiraa keessanii isin waamtan yeroo gammachuu keessanitti kan isin hin daganne inni bara eger odoo isin liqeeffataa jirtanii liqeeffannaa keessaa isin baase addunyaaf dinqii taatanii barruu keessan gubbaa irraa arjummaan karroomu baay'ee keessaniin Waaqayyo isin waama. Eenyu isin waama? Dubbattan eenyu isin waama? Afaanni kun dhaga'ama miti. Kaayyoon barumsa kanaas lallabni afaan Oromoo akkasumas tajaajilli afaan Oromoo akka babal'atuuf waldaan duuka bu'ootaa sagantaa abuuraa kana qopheesse. Isin immoo guyyaa irraa kanatti waamichi sagalee Waaqayyoo kun maaliif akka isin waamu maaliifis akka waamamtan hubachuun barbaachisa. Dhugumaan isin jedha Waaqayyo gidiraa hedduu keessaa namoota baay'ee waame warreen hoolaa tiksan gara kabajaatti waameera. Eenyutu? Waaqayyo. Warreen kaleessa imimmaan isaanii dhangalaasaa turan Waaqayyo na dagateera seenaa koo fokkisaa keessatti namattanseera jireenyi koo maalummaan koo jijjiiramuu hin dandeenye jedhanii warra gungumaa turaniif Waaqayyo isaaniin waameera. Galanni maqaa isaa haa ta'u. Erga Waaqayyo isin waamee booda erga Waaqayyo isin kabajee booda eenyullee isin hin qaanessu. Phaawulos ergaa isaa Roomii boqonnaa 8 lakkoofsa 30-32 akkas jedha. Waaqayyo dursee akka akeeka isaatti warra qopheeffate hin waammate jedha. Warra waammate hin kabajate warra kabajate immoo hin qulqulleesse jedha. Kanaaf waamichi Waaqayyo qulqullummaadhaaf waamichi Waaqayyo fayyinaaf waamichi Waaqayyo aangoodhaaf aangoon biyya lafaa maalummaan biyya lafaa taayitaan biyya lafaa hin darbaa garuu warreen gidiraa keessa taa'anii imimmaan isaanii gara Waaqayyootti dhangalaasan
seenaa isaanii isa fokkisaa waaqayyo isaanirraa akka haxaa'uuf imimmaan isaanii akka qoorsuuf dhukkuba isaaniirraa bilisa akka baasuuf waaqayyo baay'ee isaanii waama. waaqayyo akka nu waamuuf fedhaaf eeyyama isaan nuuf haa ta'u. Guyyaa har'aa kanatti torbee afuraffaa kana gubbaa irratti Mitsaaguu yookiinis immoo dhukkubsataa jedhamee guyyaan itti beekamu kun guyyaa dhukkubbiin otoo hin taane guyyaa dhukkubsataan itti fayyee guyyaa maal itti fayyee baay'een keenya dhukkuba keenya baanne mana yaalaa hedduu deemnee ta'uu danda'a. baay'een keenya dhukkuba keenya baanne gidiraa keenya baanne dhiphina keenya baanne waa beekaa buqqee dhaquu dandeenya. Garuu kaffaltii tokko malee beenyaa tokko malee sagalee isaa qofaan kan fayyisu dooktara doktorotaa kan ta'e beekaa beektotaa kan ta'e addunyaa kana fayyisuuf kan dhufe waaqni koof waaqni keessan nu waama. eenyu nu waamu? sagalee waaqayyoo. eenyu nu waamu? fayyinaaf waaqayyo nu waamu. jireenyaaf waaqayyo nu waamu. guyyaa har'aa kanatti wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 1 kaasnee hanga lakkoofsa 20tti gaafa ilaallu akkas jedha. Yesus Kiristoos guyyaa kanatti gara Yerusaalem dhufee jedha. gareessaa dhufe gara Yerusaalem dhufe. gara Yerusaalem yommuu dhufutti warri Yihuudootaa ayyaanessan qabu ture. baay'een keenya waaqayyoof guyyaa aarsaa goona. waaqayyoof guyyaa kabajaa mul'isnee baay'een keenya guyyaa sanbataa mana qaaluu dhaqna miti. waa beekaan eenyudha? miinatti maa eenyutu waa beekaa? beekaan beektota eenyu? baay'een keenya waaqa waaqessuun hin beeku. baay'een keenya waaqa mo'aa kan ta'e bara baraan cubbuun isaaf kan hin himisan waaqni Israa'el garuu akkas jedha. macaafa Iyyaasuu boqonnaa 24 lakkoofsa 15 gubbaa aniif manni koo jedhame. aniif manni koo waaqayyoon waaqessina. kan waaqessitan har'a filadhaa. namni fayyuu barbaade namni deebi'uu barbaade sagalee waaqayyootiin waamicha waaqayyoo dhaga'ee deebi'a sagalee waaqayyootiin. namichi kun baay'ina isaanii otoo hin taane warri Israa'el keessa jiraatan waaqayyo fayyisaa akka ta'e hin beeku. garuu guyyaa har'aatti Yesus Kiristoos gara Yerusaalem dhufe. gara Yerusaalem yommuu dhufutti Beetesaayidaa kan jedhamu bakka namoonni warri dhukkubsatan fayyaa itti argatan warri dhiphatan bakka itti boqotan Beetesaayidaa kan jedhamu bakka bishaanni qulqulluun itti boqu bakka sagaleen waaqayyoo itti labsamu gara kanatti dhufe. baay'een isaanii ala Yesus Kiristoos gara Yerusaalem dhufu hedduun isaanii inaafaa turan. sababni isaas mootii yommuu dhufu inni mo'amu inni naafa waan ta'eef. kana booda Yesus Kiristoos gara Yerusaalem yommuu dhufu fayyina fidee dhufe. nageenya fidee dhufe. kana booda baay'een isaanii Beetesaayidaa kan jedhamu kana balbala 5 yookiinis immoo irra deddeebii 5 kan qabu naannoo Beetesaayidaa kanatti baay'een isaanii ni cuuphamu turan. al tokko tokkos bishaanni kun humnaan yommuu warrukutu baay'een isaanii gara bishaan qulqulluu kanaatti seenanii cubbuu isaanii irraa rakkoo isaanii irraa maalummaa madaa isaanii irraa fayyaa turan. namichi tokko garuu namichi Mitsaaguu jedhamu waggaa 38 guutuu siree isaarra ciisee waaqayyoon waama ture. eenyuun waama ture? eenyuun waaman isiniin jedhe? waaqayyoon waama. yaa waaqayyo maaf na dagatte? yaa waaqayyo fayyinni sirraa kan ta'e fayyinniif nageenyi barru keerraa kan madde sagalee keetiin raajonni kan labsan waa'ee maqaa keetiin warra akka Phaawulos warra akka Phexros kan si labsan gaaddidduu hojii isaaniitiin uffata isaaniitiin kan fayyina laatan maaloo na fayyisi maaloo maal na taasisi maaloo maal na taasisi jedhe. saba waaqayyoo uffanniif manni nama baay'ee dhokseera. namoonni baay'een isaanii waan uffataniif nagaa fakkaatu. keessoon isaanii kan gurraache rakkina isaanii gidiraan isaanii kan itti baay'atu nama baay'atu jira. waaqayyoos akkasuma
rakkoo keenya wajjin nu hammate gidiraa keenya wajjin nu hammate dadhabina keenya wajjin nu hammate jireenya isaa kan nu badhaase arras Waaqayyo kottaa nu jedhu Wangeela Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 gubbaa akkas jedha warri ba'an keessan isinitti dhufaat isin gara koo kottaa ani isinin boqochiisa sagalee jedhuun Waaqayyo arras ijoollee isaa waama namni tokko gara Waaqayyo yommuu dhufu gara uumaa isaa yommuu dhufu dadhabina isaa wajjin dhufuu qaba gaarummaa isaa qofa wajjin miti dadhabina isaa wajjin mootummaa isaa wajjin dhufuu qaba kana booda namtichi Mitsaaguu jedhamu kun waggaa 38 guutuu cinaachi isaa siree gubbaatti maxxannaa'ee abdii kutatee waggaa kana hundumaa taa'e baay'een keenya guyyaa furciisnaan amantii jijjiirra miti karaa booddee dhufanii Yesuus gooftaadha Yesuus fudhuu jedhu miti nuti Yesuusin kan fudhanne guyyaa gaafa 40 gaafa meeqaati gaafa 80 Yesuus inni haaraan hin jiru addunyaa kana irra kaleessa raajonni kallabsan Kiristoos irraa kanaaf kaleessa beektonni kallabsan ilma Maariyaam irraa kanaaf Yesuus inni haaraan hin jiru goobinaa amma garuu Mitsaaguun kan waamu Yesuus kan ta'e ilma Maariyaam foon uffatee gara addunyaa kan dhufe sagalee isaatiin addunyaa kan boce namoota fakkeenya isaatiin kan uume Yesuus Kiristoos maqaan isaa fayyisaadha maqaan isaa maalidha maali maqaan isaa Wangeela Maatiyos boqonnaa 1 lakkoofsa 21 gubbaa Maariyaam maal jettee maqaa isaa Yesuus jette maqaan kun Ibraayistiin fayyisaa jechuudha qoricha jechuudha kanaaf Mitsaaguun fayyina dheebote saba Waaqayyo ka'ee deemuu dheebote baay'een isaanii yeroo kanatti hospitaala keessa kan jiran naannoo sabalaa kan jiraatan fayyinni Waaqayyo isaaniif akka ta'u fedhaa fayyina Waaqayyo nuuf haa ta'u kana booda gara Mitsaaguu sagaleen Waaqayyo dhufe ilmi Waaqayyo Yesuus Kiristoos gara namicha kanaa dhufe akkas jedhe yaa namicha nana fayyuun barbaaddayi isaan jedhe maal ta'u barbaaddayi fayyuun barbaaddayi nageenyaan barbaaddayi kaatee deemuun barbaaddayi jennaan eeyyeen yaa gooftaa fayyuun barbaad fayyinni dheebuu koo bara baraati ka'ee deemuun dheebuu koo hawwii koo bara baraati garuu gara cuuphaa Beetesaayidaa yommuu deemu baay'een isaanii humna waan qabaniif nama isaan qabee bishaan qulqulluu keessa buusu waan qabaniif ani humna hin qabu ani gita hin qabu ani bira hin qabu kan na gargaaru hin jiru jennaan ka'i jedhe gooftaan waggaa 38 guutuusaa sireen ati baatte sireen si baate arrammoo garagalchi ati baadhu jedhe galanni Waaqayyoof haa ta'u Waaqayyo seenaa gaafa jijjiiru Waaqayyo maalummaa keessan gaafa jijjiiru eenyumaan hin mari'atu waggaa 38 guutuu ciisichi namicha kana baate namichi immoo ka'ee baate jedha kana booda namichi sila humna hin qabne amma abbaa hirree ta'e namichi sila yaada hin qabne amma abbaa yaadaa ta'e namichi sila ani fira hin qabu jedhe Waaqayyo fira kooti jedhe Waaqayyo humna kooti Waaqayyo kanan ittiin booru ta'e kanaafidha Phaawulos tokkoffaa Qorontos boqonnaa 1 lakkoofsa 30 gubbaa warri beektota beekumsa isaaniitiin hin boonin warri hayyootaas hayyummaa isaaniitiin hin boonin kan boonu hundumtuu eenyuun haa boonu Waaqayyoon haa boonu kan yaadu hundumtuu yaadi isaa Waaqayyoon haa ta'u amma Mitsaaguun waggaa 38 guutuu isaa siree gubbaa ciiseetu abdii kuteera firoon isaa funyaan qabatanii kun nama ta'uu hin danda'u kun kana booda dandamatee dhaabachuu hin danda'u jedhanii itti mallatteessan al tokko namtichi kun tajaajiluu hin danda'u sheen faarfachuu hin dandeessu dhukkubsataniiru mana amantaa dhaabachuu hin danda'anu bara baay'eedhaaf yaalamaniiru abdiin isaanii citeera firee hin qabanu jedhamanii yommuu namoonni mallatteessan Waaqayyo halkan yeroo isin yaadatti seenaa keessan yaada keessan jireenya keessan sirreesse gaara ol kaaranu dhaaba galanni maqaa isaaf haa ta'u kanaaf Mitsaaguun yaada yaanne fayyummaa yaanne argate guyyaa irraa kanatti
guyyaa dhukkubsataan itti fayyee nuti saba Waaqayyo dhukkuba keenya irraa akka fayyinu Waaqayyo nu gargaaru. Dhukkubni bara kanaa wal qoqqooduu, dhukkubni bara kanaa walirraa fagaachuu, waliif yaaduu dhiisuu, dhukkubni bara kanaa maalummaa ofii mucummaa Sillaasee dagatanii lagaaf gandaa wal qooduu. Garuu inni isin kaleessa waamtan arras isin waa. Inni isin kaleessa yaada keessan itti himtan Waaqni keessan isin waa. Waaqayyo yommuu isin waama boqonnaaf isin waama. Maaliif isin waama? Baay'een isaanii warri ijoollee hin qabne, warri gadameessi isaanii goge gara Waaqayyootti akka haannaa dhufanii yaa Waaqayyo amma yoomitti gadameessi gogaa, amma yoomitti firii malee naam jista kan jedhan Waaqni isaan waaman gammachuuf ilillee mucaa isaan baachisee gara manaatti deebiseeru. Kaleessa baay'een isaanii gaara gubaa keessatti, Qaadees Barnee keessatti, gammoojjii gubaa keessatti Waaqayyoon kan waaman kattaa gubbaarraa bishaan isaaniif burqee qabbanaa dhuganiiru. Waaqni isin waamtan kaleessa dhoksaatti. Waaqni isin biyya ormaa keessatti waamtan. Waaqni isin guyyaa gidiraatti waamtan. Waaqni isin kattaa lolaa keessatti waamtan. Har'a garuu fayyinaaf isin waama, nageenyaaf isin waama. Yaadattu yoo ta'e dubartiin waggaa 38 guutuu dhukkubsatti akka hiikaa wangeelaatti maqaan ishee Yoskiinaa kan jedhamtu waggaa 12 guutuu dhiigni ishee yommuu dhangala'u Waaqayyoon waamte. Eenyuun waamte? Yaa Waaqayyo hundumaan dandeessi, aangoon kan keeti, fayyinni kan keeti, wanti hundumtu kan keeti. Na fayyisi maaloo qabeenyi koo dhumeera, firoonni koo na dagataniiru, abbaa warraa koo narraa godaaneera, ilmaan otoo hin qabu gadameessi koo gogeera. Yaa Gooftaa handaara yookiinis immoo caafii uffata keetii nan tuqa, ati garuu fayyina keetiin na yaadadhu. Maaliin na yaadadhu? Fayyina keetiin na yaadadhu. Amantii guddaadhaan Waaqayyoon waamte. Eenyuun waamte? Waaqayyoon waamte. Kana booda bara baay'eedhaaf dhiigni ishee kan dhangala'e dubartiin Yoskiinaa jedhamtu kun Waaqni isheen waamte. Dhiiga ishee si'a tokkoof si'a dhumaatiif irraa dhaabe. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Har'a saba Waaqayyo Waaqni koof Waaqni keessan buddeen qofatti hin shakkamu. Miti soora garaa keenya, miti uffannaa nuti uffannu Waaqayyo wanta nuti iyyaanne olitti nuuf taasisa. Misaaquun kanaafidha. Inni ati waamte si waama. Kaysere keebaa, kayuuciisicha keebaa, fayyinni har'a siif mana keef ta'eera. Kana booda utaali burraaqi ittiin jedhu. Kanaaf saba Waaqayyo inni aniif isin waamnu Yesuus Kiristoos ilmi Maariyaa fayyinaan gaarummaadhaan mana isaa keessa akka nu dhaabu fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Inni ati waamte jedhame. Inni ati waamte si waama. Kan nu barsiise, kan nu gorse, hanga yoonaattis nu faana kan ta'e Waaqni keenya maqaan isaa haa ulfaatu. Xumurri namootaa yommuu bareedu dhumarratti waan ta'eef Waaqayyo xumura hunduma keenyaa nuuf haa bareechuu. Horaa bula. Ameen. Hunda dursa barsiisaa keenya irra bulee kan nu gorse, kan nu barsiise Waaqa abbootii keenyaa maqaan isaa kan galatoomee fi kan qulqullaa'e haa ta'u. Akkasumas sagalee Waaqayyoo kan nu barsiisan barsiisaa keenyaaf Waaqni abbaan keenya sagalee jireenyaa isaan dhageessisu, sagalee jireenyaa isaan dhageessisu. Ameen. Waaqni keenya akka abbummaa fi akka arjummaa isaatti kana caalaa mana Waaqayyoo tajaajilanii mana isaa keessa jiraatanii sagalee Waaqayyoo waamanii umurii fi kennaa isaatiin Waaqni keenya barsiisaa keenya akka nuuf yaadatuuf akka eeyyamaa fi akka arjummaa isaa nuuf haa ta'u. Nutis sagalee baranne kanaan, sagalee dhageenye kanaan dhaga'uu qofa osoo hin ta'in kan dhageenye kana firii 30, 60, 100 ittiin oomishnee faarsituu maqaa isaa dhaabtuu mootummaa isaa akka taanuuf araarri fi eebbi Waaqa keenyaa hunduma keenya faana ta'u. Egaa sagantaa keenya gara xumuratti kan deemnu hunda gabaabsinaa sa'a boodas yaa'ii bal'aa waan qabnuuf jecha barsiisaan keenyas kanumaaf gabaabsanii sa'a boodas barsiisonni biroos ni jiru kan waliin barannu sagantaa haala bareedaa kanaan kan nu qopheessan
warra waldaa duukaa buutati miidiyaa yookiin immoo TV OCN maqaa keessaniin hedduu galateeffachuu barbaanna. Akkuma beekamu miidiyaan kun yookiin immoo TV OCN akka mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti eeyyamni isaaf kennamee amantaa Ortodoksii fi kan amantaa bataskaana keenya ilaallatu hunda kan tamsaasu yookiin immoo kan dabarsu waan ta'eef warri hordofuu barbaadan mana keessanitti galtanii Itiyoo Sa'aat irratti firikweensiin 11,105 yookiin immoo 11,3 irratti akkasumas horizontaalii 45,000 irratti TV keessan yookiin immoo chaanaalii keessan sarchi gootanii ilaaluu dandeessanii guyyaa kaleessarraa jalqabee tamsaasni yookiin immoo waraabbiin asii waraabbamaa ture samoona waan isinii darbuuf isinis miidiyaa kana warri deeggaruu barbaadan qaaman waldaa duukaa bu'ootas yookiin immoo akkaawuntii isaanii nurraa fudhattanii deeggaruu akka dandeessan asumaan ergaa keenya dabarfachuu barbaanna. Ammaaf asumarratti dhugaa abbaan keenya eebba abbummaa isaanii fi ergaa isa dhumaa isaan nu dabarsanii kana booda sagantaa keenya kadhannaadhaan cufnee gara mana keenya deemnaa. Kanumatti aansee gara abbaa keenya. Waaqayyo gooftaan keenya hanga ammaatti nu wajjin jiraatee eegumsa isaatiin kan nu eege inni hanga bara baraatti kan galataminu haa ta'u. Egaa har'a guyyaa dilbataatiin sa'aatii amma kanaa turree jirra. Qophii addaa waan jiruuf waan ta'eef namoonni guddamtan baay'een keessan deemanii jiru. Isin immoo hanga ammaatti dhaqaftanii ergaa asii darbu kana dhaggeeffachuudhaan barumsas barachuudhaan faaruus faarfachuudhaan qophooftanii to'atanii jirtu waan ta'eef hunduma dura isin galateeffannaa nu jiraadha. Egaa kaayyama Waaqayyoo ta'e yaa'iin kun kaleessaa har'a guyyaa sadaffaadha. Haala namatti toluun gaggeeffamaa jira. Namoonni qooqa afaan Oromoffaatiin akka baratan faaruunis akka faarfamu faarfachaas barachaa turre. Inni kun immoo barbaachisaa waan ta'eef waldaan duukaa bu'ootaa akkuma duratti dhagaa turtan ji'a muraasa akkuma tokkorree hin turre garuu sirriitti nama gammachiisu gatti haalawaa kanaan qophii kana qopheessanii jiru. Waggaa tokko yoo guutan kana caala hojjechuu danda'a waan ta'eef isinis gargaaradha. Waaqayyo isaan haa gargaaru. Waan biraami namoonni qaalii Waaqayyoo dhaga'uu barbaadanii dhageettii hin dadhabne waan jiraniif isaan sun akka dhaga'aniif har'a kadhannaan qiddaasee afaan Oromiffaatiin dhugaa gaggeeffamu namoonni afaan Oromiffaa kana hin dhageenye hin jiru akka jiranis hin beekna. ኦሮምኛ ቋንቋ የማይሰሙ አሉ እንዳሉም እናውቃለን። በኦሮምኛ ቋንቋ ቅዳሴው ሲቀደስ ይቻላል። ቅዳሴውን በኦሮምኛ መቀደስ ይቻላል። ለማይሰሙ ሰዎች እንዲሰሙ ማድረግ ይቻላል። የእመቤታችን ተአምር በኦሮምኛ ማንበብ ይቻላል የሚለውንም ነገር ለማሳየት እንደንዳማ አና ከነረት ምናመንታ ጅረን ሁንደረት ቆቀሳን ደጋኒን ተጃጀል ሊከነሙ እንደንዳ መንመንታ ኩን ምናመንታ አና ከነገሰ ጅረኒፍ ሞዴላ ሚቲ ፈከኛ ዋንተፍ ተጃጀል አሲቲ ከነሙ ሁንዲኑ ገዲቡ አሜተ ከነሙ እንደንዳ ከንጀዱ እርጋስ ደበርሱ ዋን በርባደሜ inni kun mo barbaachisaa waan ta'eef waaqayyo biratti waaqni waaqeffannu kan hin daangeffamu kan dubbatus kan hin dubbannes isa laphee keenya jiru hundaa hin beekanne waan ta'eef jechaadha. Qooqa beeknuun kadhachuu hin dandeenya inni nu dhagaa waan ta'eef kan hin dubbannes jiru isaanis waaqayyo hin dhagaa waan ta'eef inni kun tokko nu taasiseetoo tokko taaneetoo waaqayyo akka galateeffannu
sagalee waaqayyoo dhageenyee qalbii keenya akka diddiirrannu gaabbii akka gallu foon waaqa fi dhiiga waaqa akka fudhanneetoo jireenya bara baraa akka argannu mootummaa waaqayyoo akka dhaaluu dandeenyu nu taasisa waan ta'eef jabaachuu nu barbaachisa. Gizeen kun immoo yeroon irra jirru kun immoo yeroo darbarre gizee itti cimnuudha. Amantaa keenya sirriitti beekuu gizee nu barbaachisuudha waan ta'eef beeknee barannee amantaa keenya dhuga'uu barbaachisaadha. Doon beekne deddeebi'uu barbaachisu waan ta'eef akka baratan jemmeedha. Hanga ammaa kana kan nu barsiise waaqayyo hanga galatoomee nuuf haa ta'u. Dhugaatti barsiisan keenya barsiisaa yaadii qalii galgalas ammas barumsa cimaa nu barsiisan waan ta'eef umurii isaanii nuuf haa dheeressu. Kan kana caalaa akka tajaajila kennanii akka barsiisan umurii isaanii sirriitti nu haa dheeressu. Kuni kennaan waaqayyo irraa argama malee baratanii bichaa miti. Namoonni sila baratee bichaan barsiisu. Namni tokko baratee dheetoo barsiisuu hin danda'u. Barsiisuu kan danda'u waaqayyo eeyyimeef waan ta'eef waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u warri teechan wajjin haa ta'u waaqayyo kadhanneetoo sagantaa keenya xumurraa. Waaqayyo gooftaan keenya hanga ammaatti kan nu eege sa'a kana booda jirus inni nu haa eegu. Nageenya mootii nagaa yaa gooftaa Yesuus Kiristoos abbaa nagaa kee nuuf kenni nagaa kees nu cimsi cubbuu keenyaaf nu dhiisi nagaan gara mana keenya akka gallu kan keenya nu taasisi. Adninu arsike mo habe እግዚአብሔር አምላክን በደገብሮመ ምር ከመ ይባርከሞ አድኅን ሕዝበከ ወባርክ ርስተከ። አቤቱ ጌታ ሆይ ሕዝብህን አድን ርስትህንም ባርክ። ያወቃዮ ኡመተኬ ኤቢሲ ቀቤኘኬ ሴጊ ሀመ በረበራት ወሎልታሲሲ አናሲሲኒስ ሞቱማ waaqayyootiif kan qophoofne akka nu taasisuuf si'a 12 እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ jennee haa kadhannu. Haadha keenya qulqulluu Maariyaamiif jedhee akka dhiifaman godhuuf ente Eegzitana Maariyaam jennee haa kadhannu. Ente Eegzitana Maariyaam መሐረነ ክርስቶስ waaqayyo isin haa hiiku isin haa eebbisu. እግዚአብሔር ይፍታ እግዚአብሔር ይባርካችሁ። እግዚአብሔር ያሉ ምስለ አሜን። waaqayyoon nu garboota isaa nagaan nu haa eebbisuuf foon isaa fi dhiiga isaa nuti fudhanneef dhiifamaaf nu haa ta'u. Humna diina hundaas dhiifamaan kan guutamte suu qulqulleettii kan taatu suu gadhiifama kee hundi keenyaaf diini godhanna. Hojii hamaa hunda irraas nu fageessi. Hojii gaarii hundattis tokko nu taasisi. ጸጋን ሳይነ ወሕይወት ረከብን በኃይለ መስቀሉ ኢየሱስ ክርስቶስ ክያከ እግዚኦ ናኩት
ነስዮን ጸጋዘ መንፈስ ቅዱስ በሰላም ገራ መነጌሰኒ ነጋንገላ Maqaan koo Damis Salama jedhama. Duraan dursee maqaa abbaa, maqaa haadhaa, maqaa hafuura qulqulluu sadeen waaqa tokko amiin. Miidiyaan OCN miidiyaa uummata saba bal'aati. Uummanni kuni tajaajila kana ittiin barachuudhaaf baay'ee eegaa ture. Kanaaf jalqabaadha kuni akkuma jedhame guggaa osoo hin guutiin keessatti jijjiiramni akkasii asitti mul'achuun waan gaariidha. Kan fuulduraattis kan eegu itti dabalamee wanta aadaatti dabalamee keessumattuu uffanni tokko tokkotti dabalamee sirriitti tajaajilli kun itti akka kennamuun abdii qaba. Maaliif sababa afaan kanaatiin namoonni ijoolleen beekuun ta'an baay'ee waan sababa kanaan badaniif akkuma amma kana ilaalanii miidiyaa kana ilaalanii namoonni tokko tokkos yaadanii kennu karaa fuulduraattis immoo karaa amantaa kanattis ni deebi'an jedhee abdiin qaba gabaabinaan. Masqalee Abboseen jedhamatti gaafatamtuu kutaa Faaruuti. TV OCN manattis yeroo tokko tokko nan hordofa darbee yeroo sagantaan adda addaa jiru nan hordofa. Sagantaan afaan Oromoodhaan waan gaggeeffamuuf TV kamirrayyuu caala baay'ee natti tola. Baay'een hordofa manattis baay'ee natti tola TV'n OCN. እሺ maqaan koo Habtaamuu Biraanuu jedhama. Itti gaafatamaa kutaa miseensaa waldaa duukaa bu'ootaati. Hayyee TV OCN guyyaa irraa kana keessattuu sagantaa kanarratti iddoo kanatti hawaasa keessatti argamee dhufee ta'u tajaajila asitti kennamaa jiru dhufee akka kaan irraa baratan gochuu isaatiif baay'ee isaan galateeffanna. Akkuma beekamu keessattuu waldaan duukaa bu'ootaa damee Caancoo guyyaa irraa kana tajaajilli afaan Oromoo sadarkaa hawaasatti hawaasni afaan isaatiin akka baratuu fi akkasumas sirni galatoo afaan Oromootiin akka gaggeeffamu guyyaa irraa kana sobaayee yookaan immoo gubaayee guyyaa sadii qophaa'eef guyyaa irraa kana akka addaatti galateeffamaa jira. Nutis baay'eetti gammannee jirra. Dhugaa dubbachuuf taanaan armaan dura hawwii keenya ture jechaadha. TV'n OCN's guyyaa irraa kana dhufee nu biratti argamee hawaasa armaan dura wangeela yookaan immoo barumsa beela'aa ture kana akkasumas tajaajila afaan isaaniitiin barbaada ture kana biratti argamee too waan isaan barbaada waan isaan fedhan guyyaa irraa kana namoonni biraa akka irraa baratan gochuu isaatiif baay'ee isaan galateeffanna. Egaa akka guyyaa irraa baay'ee gammadanii dhugaa dubbachuuf taanaan akka damee keenyatti tajaajilli baay'een hojjetamaa jira. Dhugaa dubbachuuf taanaan waldaan duukaa bu'ootaa amma erga hundeeffamee naannoo 8ffaa lakkoofsisaa jira. Akka damee keenyatti hojiiwwan hojjetamaa jiru hawaasa wajjin akkasumas immoo mana amantaa wajjin hojiiwwan hedduu hojjechaa jirra. Hojiiwwan bu'aa isaati guyyaa irraa kana mana garaachillay sirni galatoo hawaasa bal'aa kana wajjin afaan Oromoon gaafa gaggeeffamu fedhii isaaniiti yookaan immoo hawaasni armaan dura gaaffii isaanii ture guyyaa irraa kana deebii isaaniif deebisaa jirra. Gara fuulduraas tajaajilli keenya akka aanaa keenyatti mana amantaa 20 gara 46 jira. Babal'achaa jira. Amma sadarkaa magaalaatti nuti damee keenya babal'isaa jirra. Akkasumas immoo hawaasni fedhii isaa waan guutameef armaan dura namoonni baay'een sababa afaan isaaniitti tajaajilli kennamaan tureen daandii kanarraa baqatanii jiru waan ta'eef amma fedhii nama sanii waan guutameef namni sadarkaa kanatti dhufee bifa gammachuutiin dhugaa dubbachuuf taanaan harri ayyaana waggaa fakkaata. Garuu ayyaana waggaatii miti soomirra jirra. Namoonni hedduun bifa addaatiin bakka kanatti ba'anii akkaataa kanaan sirna galatoo kanarratti argamu isaaniitiif hawaasas baay'ee isaan galateeffadha. Keessattuu TV keenya TV OCN guyyaa irraa kana asitti argamee tajaajila kana
akka Oromiyaatti waan fakkaatu waan nu babal'isaniif kunis akka irraa baratan waan godhaniif baay'ee isaan galateeffannaa galatooma isiniin jedha. Waaqayyoon nu jajjabeessaa gara fuulduraattis ni hojjennaa. Hawaasni keenya gaaffii gaafachaa turan fedhii isaanii waan guutameef guyyaa irraa kan akkatti dhufanii jiranii baay'ee galatooma isiniin jedha. Baay'ee gammachuu guddaatti natti dhaga'ame. Keessumattuu afaan kanaan galateeffachuun keenya baay'ee namoota akkuma isin jedhee namoota hedduu kanatti deebisuu danda'a. Maaliif dura yoo afaan biraa dubbatamu namoonni waan addaatti fakkaata ta'uu mala waan jedhamuufis jechuudha. Keessumattuu afaan biraatti waan hin dhageenyeef nu arrabsullee haalli jedhamutu jira waan ta'eef amma uummanni Oromoo afaan isaatiin yoo akkatti gaggeeffamu sirriitti hubatee waan hubatuuf kun galateeffannaa Waaqayyooti waan ta'eef wanti keessa hin jirre waan beekaniif kara kanatti ni deebi'u akkasumas immoo barataniitillee afaan kanaan ni tajaajilu jedheen abdii qaba jechuudha. Gammachuu natti dhaga'ame dhuguma isaa dubbachuudhaaf ibsuun baay'ee na rakkisa. Maaliif afaan kootiin yeroo sirni galatoo gaggeeffamu gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Waan hunda isaa waan hin dhaga'uuf sirriitti hiika isaa waan sirriitti hubadhee ameen jedhuuf illee baay'ee natti tola. Gammachuu keessa koo jiru ibsuun baay'ee natti ulfaata. Baay'ee waan gammadeera baay'ee natti dhaga'ama gammachuu. Tajaajilli afaan Oromoo naannoo kanatti tarii amma erga waldaan duuka bootaa hundaa'e malee duratti tajaajilli afaan Oromiffaatiin hin jiru ture. Sagantaan galgala sagantaan kadhannaan illee afaan Oromootiin amma erga waldaan duuka bootaa kun hundaa'e haalaan sirriitti kadhannaa sirriitti galgala darbee immoo ganamas sagantaan afaan Oromoodhaan amma yeroo dhiyoo asitti jechuudha erga waldaan duuka bootaa hundaa'eeti sirriitti homaan jedhu jijjiirama qaba.